Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya jirra jirtu isiniin jecha. Jiruuf jireenyi keessan maal fakkaata? Akkam jirtanii jajjabaattanii? Alhamdulillah nuti jira jechuudha. Har'aan tana maal qabattee dhuftee yoo jettanii hajjiidhaan wayii gaafachuu deemaa jechuudha. Maaliin gaafachuu deema yoo jettanii hajjii har'aan tana tamacarrashaa warra isaanii yoo nutti hime yoo natti himi jee naaf caaltulleen kanarra walii gallee jechuudha. Maaliif caaltuun gaafachaa ooluu dadhabee macarrashaa yoo sitti himee gaafadhu naan jettee turte jechuudha guyyaa takka. Akkasitti jechuudha har'aan tana tan macarrashaatiin gaafadha. Yoo nutti hime yookaan garuu wantummaan feete haa taatu rakkoon qabuu dantaadha jechuudha. Saniifuu har'aan tana ammoo warra keessan natti himiin jaanii niin gaafadha jechuudha har'aan tanaafi. Yookaan lakkoofsa warra keessan natti himi yookaan warra keessan natti himi. Ani bari kana dhibe hiccitummaan inni warra isaanii akkana dho'isuuf kun maali? Maal godheeti iccitii warra isaanii kana akkana dho'isaan jiru jiraachuudhaani. Namni yoo waan takka balleessee yookaan yoo wayii godhee warra isaa nama dho'isan fakkaata namni tokko tokko. Maaliif yoo iccitummaa wayii jiraatte malee namni akkanuma lafa ka'ee warra isaanii sin dho'isu jechuudha. Yookaan immoo dhiirtii asii takka takka waan nama dho'isaniif qaban. Lagizeedhaaf yoo si fuudhanii masalan guyyaa karaa biyyaa gaggaragalu deeme hanga as jiru si fuudhee yoo shirgajjoo karaa biyyaa fuulli gaggaragalu guyyuma sana kaase kan deemu waan ta'eef warra isaas hin barsiisu yoo ittiin dhufteen beekaa ta'a saniif sin barsiisne jechuudha. Saniifuu haajjiin maali iccitiin isaa? Sani moo iccitiin isaa yookaan immoo waan biraa kan nu dho'isu jira jechuudha. Saniifuu yoo nutti himee nutti himee yoo nutti hin himinis Allahu alam jenneetuma dhiisna jechuudha. Rabbumarra dhiisna. Inshaallah akkasitti isin jaa. Daawwattoota keenya nufaan turaan isiniin jaa kaamera kee jabeeffadheetiin taa'ee eegaa jechuudha hanga dhumaatti nufaan turaan isiniin jaa. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya kunoo kaamera kee jabeeffadheetiin jira jechuudha. Nufaan turaan isiniin jaa hanga dhumaatti. Ya Allah. Waalaikum salaam. Yaaltuun. Ndafaan isuma mana hin jirre dhufe. Dabalee. Maaliif hin dawalaaf gizee feete deemtee gizee feete agaltee ishee dakhalni mana. Tee dakhalni. Anaatu amri itti qabu isitti. Gizee feete baatee gizee feete galuuf mirga isitti. Yaa kee afaan yaani jallata malee afaan nagaa ta'uun beektu isaati. Yaani kaani beektaa osoo dubbiin dheeranne gabaabduma fixuu barbaannu nuti. Yaa yoo bar hin agarree jettee jechuun dhabdillee barbaadama. Hin agarree jennaan. Dirqama bar fooqii irra gabbuutee achi of darbuu qabda. Dhagaye. Yaani dirqama. Laa maan dawwalnii fi naan jettee maali wanti hin dawwaluuf sana. Yaani dawwaltee biyya siif ta'a taatee jechuun maal badii qaba? Badii qabee akkiitti. Akkam. Akkanumatti. Feetii dawwaliifati. Rabbi isaa jechuudha. Jalloo raaree. Rabboon isaa jechuudha. Jalloo nama qaba yaa laa ilaaha illa. Daliilni akka gabaatti. Jallummaa nama qaba jalloo. Kun heddummaati. Isaa baala beemu fayyaa kun. Anta kan dhaadhee nama akka isii addunyaa irratti nu gargaara. Wallaahi. Addunyaa kanarratti nama akka keetii yaada jala kana rabbi agarsiisa. Hayyee gaa rabbi na haa qajeelchu. Aslaan namni diriiraan dakkataa addunyaa kanarra yaa rabbi nu qajeelchi. Saniifuu. Karaa gammachuun dura dhabamu dubbiin. Laa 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 mee ciisuun baddin. Laa laa ciisuun hin jiru dhagaye. Dadhabnee jira dhufu. Dhagaye mee ajji. Yaa kii dubbii achuun dura dhaabis hin jenne. Ani immoo waa si gaafachuu deema dubbiillee sirraa dhaabee feeti maal rakkoo qaba. Maal na gaafatu waa takka na gaafatu. Wanti si gaafachuu deemu warra keessan sana akkam goote yeroo feete siifin kannaa yeroo hin feene yeroo itti yaade siifin isin wal barsiisettee turte. Yaa gaati qoyyu warra keenyarra sila kafe moo warra keenyarra silee? Ni beektaa yoo naa himte qaaniin qabu hin jaawar. Yoo naa himte qaaniin qabu yookaan immoo warra keessa sirraa maal gootee biyya irraa baateetti. Maatti qaanfatta warra keessatti. Ammoo. Maatti qaanfatta yookaan immoo maali wanti namatti hin barsiisneef. Ati warra keenyarraa jaalala si qabee jedhee bara. Baruu barbaada. Baruu. Baruu barbaade. Bartee maal raawwatu? Baree homaa takka irraan godhe bas baruun barbaade. Maa irraa goota mee waa irraa gootu na himi an sitti himame warra keenya kaatama akkana maraate kana wos barsiisa maal maaluma irraa feetameeti. Ajaa'iba Allah. Homaa takka irraan barbaadu garuu immoo aadi namni warra abbaa mana isaa baruun rakkoo hin qabu kun kabajama nama godhe malee kabajaa namarraa hin buusu jedhee yaada. Nama waa'ee kabajaa bira nan dhiyaara. Bakka kabajaa hin dhageen. Sababnummaa uummata kana baruu feetee maalidha? Bas tana qofa nama. Waa waa erguuf eeddamu gargaaruu ni eeddamu. Irdaataa kennuuf eeddamu. Nillee nin gargaaraa naati. Nin gargaaraa nillee. Isaanuu nama nama gargaaru nama gargaarsiraa eegatu. Kalaas yoo nama gargaarsa hin barbaanne ta'e aadi yoo nama gargaarsa barbaadde ta'e aadi nin gargaara. Laan gargaarin waa takka. Duraate akkuma isaan ta'e jiran san ni beektaa dura eega kana namatti hin himne. Akkamitti jiraatu jiran isaan. Isaan isaanuma yaaddee akka rakkataa ta'e ijoollee. Yaraa yaaddee. Ati qoo yoo nutti himte. San lallabini numaan jedhama garuu ammoo laali nanaarsin nanaarsin ayyee. Akka iyyitaan akka gadi hin buusin Tamam. gurra qabi. Nanaarsin. Dhage yoo nutti himte nutti him. Yoo kaan ammoo hin himnaan khalaas dubbii gabaabduu Maal fidde? maal fidda? Maal fidan? Kalaaf homaa fiduu waree usun isaa yeroo kana waan fiduu jiru. Fedhu sitti hima fedhu an dura isin hin jedheera. Yaa asii ta'ee caaltuu ta'ee dura isin himee jira. Yaa akii guyyaa ofii barbaade malee guyyaa isin jettanii miti isin jedhee jira. Afaan Oromoo qulqulluu kana. Moo Amaariffaa akkasii hin feeta. Yaani guyyaa ifii barbaadde malee Isin guyyaa isin hin barsiisu warra kee. rakkoo hin qabu. Fedhi waggaa 20 irraa ta'a, fedhi waggaa 30 irraa ta'a, fedhi ilma dhabuu danda'a. Sannuma laallame. Sannuma laalla iccitiin warra keessan dho'isuu kana duuba jirtu maali? Icciitii maali? Iccitiin wanta kana duuba jirtu warra keessan kana maaliif akkanatti nama dho'isiita? Yaani iccitii isaan barran iccitii jecha kana baruun barbaada. Maali baruu barbaada? Sababni baruu barbaaddeef. Maal goote ati? Maal warra keessan goote yookaan immoo maal biyya keessan irraa goote baate? Waa balleessee baay'ee isin jedhee si himani. Kanaaf isaan hafi deemu mara. Mush waa balleessitee deebi'u osoo hin taane masalan namni sodaa tokko hin qabne warra ifii nama ni barsiisa namni sodaa tokko hin qabne garuu immoo ati sodaa wayii qabda jechuu saniif. Lakka sodaa wayiitu hin qabu. Laa laa sodaa wayii qabda akiitti. Ammaan tana barbareen jira yoo sodaa wayii hin jiraatin yoo nama tokkollee waa takkallee hin godhin mistira kan keessan illee nuti himuu baattu nuti warra kan kennu barsiisu hin jenne warra keessan irraa muun kenna baruu ni dandeenye jetteeti. Rakkoon qabu kalaas nutti illee ni minaan isillee hin gaafadha amma booda. Maaliif yoo jettee Kalaas nan gaafatin. Wannummaa na gaafattu mara duraa si himeera nan gaafatini guyyaa ofii barbaade si hima sin jedhee ammallee nan gaafatin achuma dhii akkuma dhiitu san dhiisi kalaas irra si wayyaadha. Duuba hayyee masalan ammaa tana ati amma akka akka dhiira biyya kana wanta godhachuu barbaadde? Maal godhachuu barbaadde? Masalan nama tokko tokko jirami warraas hin barsiisan biyyallee hin barsiisanii yoo fedhan biyyallee kanuma biraa itti himatan. Namni isaan amma masalan sababa gara qaba. Namni akkasii amma malee ana kan jiraatu. Sababni isaanii maal fa'a? Sababni isaanii gaafaan asii Itoophiyaa garuu deemu galeetiin achitti fuudha isaanii karoora san kaayatan awwalshii. Bush biyyaa miti asii yoo fuudhu barbaade yaani sin na dhorkasi. Fuudhaan si dhorkeetti qoyaa miti. Mush ati yoo feete fuudhi yoo feete dhiisi bar mukeen saniif jeetii saniif yoo jettee wanti jette adi rakkoon qabu yoo feete illee biyya sun teessee seeraan galu nuti. Sanii jettee sodaatin. Yoo feetan galaa feetan hin galina. Namni isin feetan galtan feetan hin galtan namni isin dirqii isin dirqii lafa galee isin hin jedhu. Yoo yaani na wajjin hin galuu barbaadde numa galta. Yoo na wajjin galuu hin feene garuma ganda keessa ni galta. Si gale? Kanaafuu ani amma kana kanaan na sodaachisina. Yoo fedhe asii fuudhee bakka fedhetti illee fuudhe yoo qalbii kee na feete numa fuudhaan. Si sodaadhee illee akkana akkana maarree kana hin beeku. Si gale? Kanaafuu ani amma warra kee na barsiisi maarree sana barsiisi jedhu maarree hin jiru. Hin jiru. Takkaaf takka yaani akkas beekan. Saniifuu amma anaaf caaltu waliigallee jirra. Maalirra waliigalta yoo jette ammaan tana booda siin gaafannu jennee waliigallee jirra. Kalaas bareeda nan gaafata. Boru inshaallah wanta mana poolisaati yoo si dawwalan mana hidhaa kanarraa yoo si dawwalan achi deemi waan isaan siin jaan achi wal faama isiniif shurxaan isiniif poolisanii wal faama. Maal jettee himatu poolisii? Wanti jennee himanne haa. Warra kan kennu barsiisu jennee himanne. Poolisii maaltu galchee? Poolisii wanti galchamu yoo wanta akka illee nu goote nuti waa baru bakka irraa dhuftee fi bakka itti deemtu baruu barbaanna. Akkasii mire. Poolisii maal jedhee amma yaani poolisii yoo na gaafate yaani dirqama kanaaf yaani isaan sodaadhe yaani ganda ganda kan sitti hima warra keessa barsiisa. Akiid akiid yaada bareedaa fidemii. Yaada ajaa'iba fitte bareedaa. Maaliif nuti lubbuu teenya ibsadaannee jirra beektaa si biratti. Saniifuu khalaas. Achi isin wayya jechuudha. Poolisa maal goota borqa tartee amma ni gaaftu nannu. Saama kana rakkoon qabu. Saama kana. Khayya jeetiin. Biyya akii poolisii maaluma yaani poolisiin koo jaartii seera maal qaba walumaa galatti. Pool inni dhageeffa mushina hidhuu miti. Poolisii waa'ee jaartii kana qoratu anummaan kun hiisuu danda'a. Mirgi sadalaatii sirraa galche beektan. Mirgi kadhalaatii sirraa galche. Mirgi kadhalaatii baraan dhalaa kana yaani hin tumne waan goone sinni sinni. Hin tumne. Natumutti hin jirtu dhiyoota wanta. Tumuun jaartii tumuun rakkoon qabu. Hin jiru haa jaartii tumuun ammoo masalan eessuma si hayyamamee durame. Jaartii tumuun shari'aan siif hin hayyamne. Jaartii tumuun. Heerri siif hin hayyamne seerri siif hin hayyamne. Yaaki jaartii ofii tumachuu shari'aan illee eeyyama heerri illee wanni hunduu eeyyama. Hin hayyamu. Shari'aan jaartii tumaa jiru bar shari'aan jaartii yoo jibbita yoo bakka tumaa geessanii hiika siin jaa. Eeshaata akka nama lafaa ka'e booksii namarra babbariin eessa jirti? Wallahi na akhbaarista argite. Dhageeffadhu dhageeffadhu. Poolisiin jaartii ante maaf walii mana keessa jiraattaa ka jedhu yoo jiraate mana dhufee naa gaafatu. Seerri jaartii tiyarraa waa takka namni qabu hin jiru. Seera seera kana yaani nam tokko kana nagaa hojii hin jiru. Yoo ammoo lubbuu baase yoo miidhe yoo dhiise yoo karaa yoo ija balleesse mushi poolisii miti seerru yaani akka aadaattu nan dhiisan. Garuu jaartii waa isin balleesse irraa wanna jechuun dirqama kiyya. Amma nun waan nuti himteefis ni gaafatamtaa bara. Kijibni akkanaa kun nan seenu. Takka. Wallahi. Haa kijibni akkanaa kun. Kijibni akkanaa kun ila dhageeffadhu gurra kee gurra kee keettu nan si goon. Amma poolisoonni haa dhufanii taa'e manatti eegu. Os si poolisii illee ana poolisii ni isa jechuudha. Wallahi. Maali maan jaabar namni akkanaa kun khayri. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya. Akkuma argitan kana egaa wanti godhanii jirtu jechuudha. Kunoo mokkorree mokkorree daddabne jechuudha karaa hundaanuu. Nama rabbi jallisee namni qajeelchuu hin danda'u. Saniifuu rabbummaa naa qajeelchuu inni du'aa goonaa fi isinillee du'aa godhaaf inni isin ja'a hanga dhumatti waan faana turtaniif galatooma. Bye.